Bulchiinsa Sablammii Oromoo aanaa Jiilee Dhumuugaa fi Godina Shawaa Kaabaa aanaa Efraataa Gidimitti mariin uummataa gaggeeffameera. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii aanichaaf Alamu Bala. Bulchiinsa Sablammii Oromoo aanaa Jiilee Dhumuugaa fi Godina Shawaa Kaabaa aanaa Efraataa Gidimitti mariin uummataa adeemsifameera. Waltajjii waloo obbolummaa fi tokkummaa cimsuu aanaa Jiilee Dhumuugaa ganda Balacee fi Mudhii Faccaa ganda Jowaa fi Nageessoorraa kutaalee hawaasaa garaagaraa waliin bakka ajajoonni olaanoo raayyaa ittisa biyyaa fi hoggantoota godinaa akkasumas hoggantoonni aanaa argamanitti magaalaa Jowaatti adeemsifameera. Hirmaattonni waltajjichaa hawaasni aanaa Jiilee Dhumuugaa fi Efraataa Gidim hawaasa jaarraa hedduuf waliin jiraachaa ture fuudhaaf heerumaan kan walitti hidhame gaddaa fi gammachuu kan waliin qooddate uummata obbolaa ta'uu ibsaniiru. Haa ta'u malee uummata obbolaa lamaan gidduutti jibbiinsii fi walitti bu'iinsi akka uumamu kan hojjetaa jiru farreen nageenyaa gama lamaanii jiranidha jechuun dubbatu. Fuulduraattis hawaasa ollaa waliin tokkummaan nageenya isaanii kabachiisanii namoota buqqaan gara qe'ee isaanitti akka deebi'aniif cimanii kan hojjetan ta'uu jiraattonni kunniin himaniiru. በልግ እኮ መህር ነበር እንጂ እውነት በልግ አልነበረም። ምክንያቱም ይህ ሆጀቹ ባኒ ንረከና አርፋሳን በረከና አከገና ቱሬ ለፍትኬኛ አከሱማን ዋንታይፍ ረኮፍን ሳጥሌራ ጅረኝን ሁለት ቃል ሰጅራ አኔ ገበኮን ጸረካማ ቲብልቹ ደጠቡረ ገሄንጅራ ለፍትኬኛ ኩን ከንንቆተሚን ቱሬፍ ሰበበረኮ ነገኛ ፍዳም አማገሩ ኢጆሌከኝ ጎርፈኔ ወላከኝ ጎርፈኔ ገረነጋት ዱፉቀምና nageenya keenya eeguu qabna. Gara hojii keenyaatti deebinee lafa keenya qotannee nageenyaan osoo waliin jiraanneen jedha. Ani qotee bulaadha. Ani qotee bulaa waanan ta'eef bitee nyaachuu hin danda'u. Lijochaachinan makran, gorabeetochaachinan makran, basalaam, binnoor, mareetu biyafaraa, annittakkamaallan. Warra ala taa'ee keessattis biyya keessa taa'ee biyya alaa taa'ee waan hin taane tokko meediyaarratti dabarsee kijiba odeessee olola kijiba gabaree biyyarraa fanaaqalee akkan qotanne godhee akkan tiffanne godhee akkan jiraanne godhee mana gubee akka wal barbadeessu kan godhu uummata fedhii ofii barbaadu qofa. Ammaas gara fuula duraa nuyi walgayyarra oofaa oolle kanaan muluuba mulu waastinnaa isaanii nama jawwahaa jiraataa ta'e kan shaaroobitti armata fanaaqalee yaa'e. Waastinnaa isaanii fudhannee akka duratti jirru sanitti wajjin jiraatuuf anis uummanni kiyyaas hundinuu fedhii kana qaba. Warra namaa fi nama walitti naquu barbaadu. Inni kan sabatee nyaatuu barbaadu. Har'aa isaa galu, boruu isaa galu, manni duraa diigamuun jaarraa fi maasas qonna hin gargaarraa, maabaraayi nuuroo wajjin oofnaa, jiruu jireenya wajjin barbaannaa, nutiis imaanotiin keenyas kan ajaju tokkichummaa. Seerri keenyas kan ajaju tokkichummaa wal kabaju wajjin jiraatu jiruu jireenya nagaa wajjin jiraatudha. Jireenya kana barbaannaa wajjin jiraannan ja'aa gara fuula durallee waan kanaaf waastinnaa hin kenninaafan ja'an jaarsummaatiyyaanis uummanni kiyyaas akkanuma ja'a. Itti aanaan bulchaa fi itti gaafataman waajjira nageenyaa fi tika uummataa aanaa Jiilee Dhumuugaa obbo Mohaammed Shaaliyyii walitti bu'iinsi naannawichatti mudachaa ture qaamota nageenyaa hin barbaannee fi daldaltoota siyaasaan ta'uu himanii hawaasni naannawichaa qaamolee uummata keessatti dhokatanii nageenya booreessan irratti qabsaa'uu akka qabu himaniiru. Rakkoolee kanaan dura mudatan marii fi araaraan hiikuufis waltajjiin kun qophaa'uu ibsaniiru. Waltajjii yookaan konfiransii araara uummata aanaa ollaatii fi keessa'uu magaalaa Jawaarratti adeemsaatti kan jirru egaa jidduu kanatti irreedduu bara shambaraa jaa kana walitti bu'iinsi sabaa yeroo tokko tokkos amantaa fakkaachaa waan raawwatamaa ture jira. Guyyaan har'aa irratti gandoota oollaa Jawaa daangessan wajjin uummata jiraataa Jawaatii wajjin waltajjii araaraa adeemsaa jira. Akkuma beekamu tanaan dura uummanni kun uummata nagaa wajjin jiraatu uummata sabaan aadaadhaan wal qoodee jiraatotaan uummata tokkummaadhaan waliin jiraataa ture. Keessaawwan magaalaan tun magaalaa waliiti kan waliiti uummanni saba lachuu nagaan. Kan wajjin keessa jiraatu mana barumsaa tokkotti ijoollee isaa kan itti barsiifatudha. Kun gaa rakkoo siyaasaa akka naannoo Amaaraa ture wajjin wal qabatee irra deddeebiidhaan uummanni kun gama lachuun uummanni Oromootis gandoota ollaa Jawaa jiran irraa buqqa'ee jira. Uummanni Jawaa jiraataa Jawaatis buqqa'ee iddoo adda addaatti bittinnaa'eera. Kun egaa fiixa nama baasu uummanni kun
garafuul duratif bakka duriti jibe walin jireenya sa aada sa cinfata akadeemu gochuudaf konferansiin arraa kun adeemsamaa jira. Konferansiin kun irreedduudhaan tanaan duraas adeemsamee jira. Amma yeroo ammaa kanatti adda kan taasisu uummannis gama lachuunuu jiru warri siyaasadhaan daldalaadhaa turan hubatamaadhaa ilaalchi uummataa gara of keessa laaluutti deebi'aa dhufee jira. Kanaaf inni kun waltajjii addaati yookaan konferansii addaati jedhee fudhadha. Bulchaan aanaa Efraataa Gidim obbo Albisaa Dafraash rakkoo nageenya naanna'uchatti mudatee ture furuuf bulchiinsa aanaa Jillee Dhummugaa waliin qindoominaan hojjechaa jiraachuu himaniiru. Kaayyoon guddaan waltajjii fi konferansiin adeemsifamaa jiru nageenya waaraa hawaasichaa mirkaneessu ta'uu himaniiru. Haa'onni hin qaxaana lama istokaakal salaam lamaadrag ka Jillee Dhummugaa gaara. Asaadari gara abiran zamtanaal bazza qaxanaal. Naannawicha kana sirreessuu nagaa akka ta'u taasisuuf bulchaa aanaa Jillee Dhummugaa waliin hojjechaa jirra. Ummatni nu deeggaraa jira. Jaarsolii biyyaas hundeessineerra. Ji'a eebilaa torba irraa kaasnee guyyoota sadii walitti aananiif as jawaa jirra. Kaayyoon keenya buqqaatota gara qe'ee isaaniitti deebisuudha. Inni guddaan garuu nageenya mirkaneessuudha. Ummatni nagaan bahee akka galu taasisuu nageenya irratti hojjechaa jirra. Hawaasni tokkummaa fi jaalala isaa cimsee akka aadaa fi eenyummaa isaa duritti akka jiraatu jennee hojjechaa jirra. Yeroo sibiila sigilmiinotaachuu hin daataakiru babaahalu boogu hulluun hin dinoor hin dalammadee hundee qadmoo bagaaraa manoor adabbas bilannoo yaasabni yaalanoo.